Bismillah, Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtootaaf jaalatamtoota obboleeyyan kiyya. Duraan dursee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Eega salaamtaatii obboleeyyan kiyya fa'illaa alhamdu rabbii asin nu geef galanni haa ga'u jechaa. Akkuma beekamu addaa bannee turre gama onlaayinii kanarraa jechaadha. Kanaaf insha Allah yoo rabbiin keenya nuun fedhe asiin boodaas barumsa keenya kan duraan barachaa turre kan itti fufnu ta'a jechaadha. Kanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan beeytanirraa wal yaadachiisaa akkasuma ammaas wal barsiisaa nuun jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf nutis insha allahu ta'aalaa waan beeynurraa wal barsiifna akkuma duraan barachaa turre insha allah fuula duraafis kan barnu ta'a jechaadha. Arra wanniin asirratti isin dubbisuudhaaf ol beef yoo rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuun fedhe barumsa keenya akka duraanitti kan itti fufnu ta'a jechaadha. Kanaaf lubbuun tunii gara adda addaatti nama oofti. Hamtutti nama kaafti. Takka ammoo gaariitti nama ajajji. Takka ammoo jidduma kana keessa deemti jechaadha. Kanaaf lubbuu teenya tanaan qandeenyeen injifannee gara kheyritti akka waliin bobbaanu jechuun barbaada. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hunda keenyaafuu rabbiin nuuf haa laaffisu. Kanaaf akkuma ammaan duraatti kheyrirratti wal afeerree kheyrirratti wal yaamnee kheyrirratti waliin akka bobbaanuun isinirraa barbaada. Eegaa guyyaa rabbiin dubbadhaa jee dubbata. Yoo rabbiin haasawaa jetti haasawa. Kanaaf waan haasawinu keessattis waan kheyrii akka dabarfannu jechuun barbaada. Keessattuu wanneen wanti gama ollaa'inaa irratti dabarsan obboleeyyan fi bira yoggaaniif geessu wanni ati kheyriin dabarsite akkasumatti kheyriin siif galmaa'a. Wa immaa yoo hamtuun asirratti ol baaftes hamtuun akkasumatti itti fufti ilaa yoomi saa'a hanga guyyaa qiyaamaatti jechaadha. Kana keessaa gariin waan hin taane gama kana irratti facaasaa deema hawaasa barsiisaa deema. Gariin ammoo kheyrii barsiisaa jiran. Kana keessaa gara kam jirraa jennee hundummaan keenyaa haa laallu. Hedduun keenya nama akkam hordofna. Hidhannoon keenya hoo nama akkamii jennee haa laallu. Kanaaf obboleeyyan kiyya wanni hin jechuu barbaadu walumaa galatti karaa nabiin keenya subha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ittiin nu qajeelchan irra yaa'udha. Karaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam irra nu kaan irra jechuudha. Karaa tokkicha. Karaan suni karaa qajeellotti nama geessu. Karaa siraata al-mustaqiim karaa qajeellootti jechuudha. Kanaaf hunduma keenyaa rabbiin karaa qajeelloo nu haa qabachiisu. Warra kheyratti wal jaamu hunda keenyaa nu haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa kheyri keetti naaf jiraadhaadha. Akkasuma insha Allahu ta'ala gama barumsa keenyaatti deebinee akka waliin itti fufnu eega rabbiitii abdiin qaba. Rabbiin hunduma keenyaaf haa nuuf haa mijeessu. Kanaaf kan dur caalaa wal jalatti walirraa dhageenyee waan beeknu wal barsiisaa tan hin beeknes walirraa barachaa akka waliin yaanu rabbii keenyaas kadhachaa waliin warra fuuldura deemu hunda keenyaa nu haa godhu. Akka sanii kheyra keetti nuuf jiraadhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi.